Agenyan Erkifane bonye Tikanis Mudanis Unduktu Algenye Ajanul Agota Tinesi Barsine Ganga Ganga Agadangati Softe Ayo kamsoniti sabahon daftate Senazame kaste biyake murate Garbata pagenya wana harosite Wakituma demokrasi ijazah insotone Ambagari nubisterati osine Kitima nasakani muagan mesise Kitima nubisterati osine Wakituma demokrasi ijazah insotone Ambagari nubisterati osine Agenyan Erkifane bonye Tikanis Mudanis Unduktu Algenye Ajanul Agota Tinesi Barsine Ganga Ganga Angadangati Ibi malo lasse Ganga Ganga Angadangati Ibi malo lasse Kapsandule kapsoni sandu Garmale chiva bodati devyo Tuksine tolane dikinano janna Nullaka ke mara ujira ojina
ke bua dalbesise Peri budano gumke boda wajimse Walkituma demokrasi ijarsa insochore Ambagare no piste erate osine Kitana nasakange bua dalbesise Peri budano piste erate osine Walkituma demokrasi ijarsa insochore Ambagare no piste erate osine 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 kabaja sagantaa kanaaf jennee bilbila keenya ቅርታ ጋር ለዚህ ዝግጅት ክብር ስንል ስልኮቻችንን ከተቻለ ብንዘጋ ካልሆነ ድምጿን እንኳን ቢያንስ እንዳትጮህ ብናረግ እንጠይቃለን እናመሰግናለን artistoota keenya Asaafi sirbanuuf dhiyeessaniin galatoomaa jennaani nu gidduutti kabajamoo pirezidaantii mana murtii olaanaa adde Maazaa Ashannaafi nu gidduutti argamu baga nagaan dhuftan jennaani kanatti aansuudhaan kabajaan ol kaanee abbaa goota jaalatamaa artisti Hacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa gara waltajjiitti affeerra በመጀመሪያ እንግዲህ በመሃላችን የሚገኙትን የከፍተኛ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት የሆኑትን ክብርት ወይዘሮ ማዛ አሸናፊ እንኳን ደህና መጡ እንላለን አርቲስቶቻችን ንግግር ያደረጉትን ሙዚቃ ያቀርቡልንም እናመሰግናለን በመቀጠል አሁን ወደ መድረክ የምንጋብዘው የጀግናው አርቲስት ሀጫሉ ሁንዴሳ አባት የሆኑትን ኦቦ ሁንዴሳ ቦንሳን ነው ተነስተን ከወንበራችን በአክብሮት እንቀበላቸዋለን ይቅርታ ትንሽ ወጣ ብለዋል ነገር ግን የአርቲስት ሀጫሉ ባለቤት እዚሁ ስለሆኑ እሳቸውን እናስተዋውቅና እዚሁ እንደቆምን እሳቸው ይመጣሉ እርያሺ ኢጆሉማ kan waliin guddatte jaalallee ishee yeroo dargaggummaa abbaa warraa ishee kan dhabde bara kutaa 5 barattu wal baran jaalala isaanii idda isaa dheeressuun bultii waliin ijaarratan ilmaanis horatan turtii waggaa 20 olii erga waliin jiraatanii jaalala fi bultii ho'aa keessaa addaggeen safuu hin beekne gargar baaste haadha warraa fi waamaraa artisti Hacaaluu Hundeessaa adde Faantuu Damisoo gara waltajjiitti dhufuun asawaanuuf taasisti የልጅነት ፍቅሯን ያጣችው ባለቤቱ ፋንቱ ደምሶ ከአምስተኛ ክፍል ጀምራ እስኪለየን ድረስ ከጎኑ ነበረች ቢታሰር ቢፈታ ባይታወቅ ዓለም ሁሉ ቢያውቀው ቢያዝን ቢደሰት ለ20 ዓመታት በሷ እቅፍ ውስጥ ነበር እንደተነሳን ውድ ባለቤቱን ወደ መድረክ እንጋብዛለን
maalan jedha waanan jedhu qabu dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koonarraa fudhatan warri goota koonarraa fudhatan warri harka duwwaan hambisan warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan akka murtii akka isaaniifis duuti akka du'aan duutni akka itti murteeffamu barbaada. Aceen hin duune acee hedduutu jira. Gootni hin du'a hojiin isaa garuu hin du'u. Seenaa bara baraati. Aceen hunda keenya keessa jira. Hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira. garaan ishii waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye. Goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru አላት ብናጣ ነው እንባ የቀደመ። አሁን የጀግናው አርቲስታችን አባት ንግግር ያደርጉልናል። ሺጋ ሰባላ ኢትዮጵያ ዲፈመና ጎዳ አስሜት ኮን ቀባ ነሁት ነን ትኖሽ ታይታይ እያ ከናፈን ኦቶስናዋምቶ ነን ነጋዴ ሰደሜ እያ ከና ዲፈመና ጎዳ እጋዩ አጫሉ አን አባዴ ደዋማ መመለ አጫሉን ከሰባበላት ከንኮ ብቻ ብቲ ከንኮ ብቻ ብቲ አጫሉን ከሰባበላት አጫሉን ሞ ጃግና የሉማ ሳት ጀመረ እና ዳኢማ ሳት ጀመረ ህበዲዳ ቶለንጀዱ ወንገራሳ በርባዴ ማለ እያ ከና ሙጫኮ ዋንት እንዶሽ ለአርሱ ሙጫኮ ባለጌት ሚደ ሙጫኮ ኦቶ ጀግና ኖቶ ሚደሜ ባኤ ነመ ገድሲሱ ሙጫኮ ባለጌቱ እትብተመኒ ገንዘባን እትብተኒቱ ወርሁም ናንደደባን ገንዘባን እትብተኒ ሙጫኮ በለሰኒ ኦማሚቲ ሙጫንኮ ዳለቀባ ዳልቼራ አባ ጆሌ ሰዲቲ ዳለቀባ ጆሌን ሳሱን ጉደቲን ዱበቲ ኢምበረቲ አኩምሳሞ ጢቀኛ ታቴ አከባቱ ነምቤክ ማልፊ ኮርሚ ጎረረት ቤክሳይድ ኦሮሞን ነማኳኩ እያከና አባሽ ሄደቴ ፊያት አባሽ ሄደቴ ጉደቲ ኤጋ ኦማሚቲ ዱቲ ሞ አነ ብቻ ንጨልቀበምኔ እነማ ባየ ዱኤ መጋልኩን ነማ ባየ ከነካ ጀነራል ታደሰ ብሩፋ ከነካ ዋኖ አቆፋ ነማ ጀግነ መቀዱ ኢትዮጵያ ኦሮሞ ኬሳ እያከና ባየ ገራንኮ ጉበቱሌ ኡኔንኮ ዲገሜ ለጴንኮ ጨቡሌ ሙጫንኮ ጠለቀባ ጠለሳሰነት ተብሴተን ጅራዳ እስንሞ ሰምን በላ ኦሮሚያ ኢትዮጵያ ጅራዳ ዋን እስና ጅራችሱ ባየነ ከበጀኒ ባየነ ገርጋርተኒ ዋን ከነከና ስንትንፍዲኒ ilmo dhalchitan guddiftanii heerumsiiftanii kan akkana gargaarsa argadhaa
ilma dhalchitanii ilmi keessan guddatee fuudhee waa ummattanii waamicha waa ummattanii wajjin akka kabaja kan argattan ta'a. Kan akkanaa keessa waaqni isin taasisin zarii keessan waaqni kan akkanaa keessan teessisin egaa maalan godhaa miti gumaa isaa baasu wanti amma sadaraa jedhu biyyattiin kun seera qabdi biyya seera qabdu keessatti duriyyeen nama jeeftee hombadeen nama jeeftee ciisaa jala ciiftee birriidhaan bitamtee duriyyeen nama jeeftee jiraachuun qabdu. Seerri Itoophiyaa kun ani nama waggaa 77 nama waggaa 77 umuriin koo waan hundumaan beeka gisee Haatsi Haayile Sillaasee namni yoo nama jeese ennum sana farachiisaniitu ennum sana fannisu gabaa keessatti hin fannisu hin du'a namni nama jeese maaliif nama jeesa namni mataa isaatiin xaarratee jira maaliif nama jeesu maaltu fide nama jeesu maaltu fide nama jeesuun bee sanyii zarii balleessuudhaaf zarii isaa balleessuudhaaf akka zariin isaa aaree gubatee cinca'ee jiraatu gochuudhaaf ijaa kana anammas warra aangoo gubbaa jirtan warra Itoophiyaa bulchitan kana wanti nazaraa jedhu jarri kun atattamaan hojjaan isaanii qoratamee callaan isaa argamee akka mucaa ko xiyyitiin guban ani ijaa waan xiyyitiin hin beeka xiyyitiin ibidda xiyyitiin namni ibidda harkaan qabata xiyyitiin rukutamnamee namni baba'ee du'a. Ijaa kana akka mucaan kun itti isaanis du'uu qabuun jedhaa kanarra galatooma waan biraa dubbiin baay'isu nagaan naaf bula. ጀግና የሰጡን አባት ናቸው። ሃጫሉ አንድ ነገር በተደጋጋሚ ሲወጣ ይጠይቅ ነበር። ጅርቱ ይላል እናንተ አላችሁ ወይ? ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ያስማማናል። ጀግና የሚኖረው ህዝቡ ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ለሱ ዓላማ ለህይወታችን ዋጋ ሲል ሞቷል። ይሄ ያጠነክረናል፣ ያበረታናል፣ ወደፊት እንድንሄድ ያስታውሰናል። ተቀመጡ። ጀግና ስናስታውስ አንድ ብቻ አልነበረንም። ብዙ ጀግኖች ነበሩን፣ አሉን፣ ይኖሩናል። Hacaaluun hinduune na keessas isin keessas Oromiyaa keessas bakka hundumaa jira. Abbaan goota keenya Hacaaluu qofan qabu. Kan akka Hacaaluu hedduu qaba. Hacaaluun sirboota isaa keessatti ijoollee Oromiyaa kooti, ijoollee Itoophiyaa kooti, hundumtuu haadhoo kooti jedha. Haadhoon jecha qaaliidha. Haadhoo jechuun ilma abbaa fi haadha tokkorraa dhalateedha. Kanaaf hundumaa ofitti aansee haadhoo koo jedha. Kanaaf ilma keessan hin dhabne ilmaan baay'ee qabdu. Jajjabaadhaa umriin keessan nuuf haa dheeratu jennaan. Kanatti aansuudhaan hiriyaasaa koodeesaa kan ta'e hiriyaa ijoollummaa wajjin guddatan Ingiduu Cimsaa gara waltajjiitti affeerra. በመቀጠል የልብ ወዳጁ አብሮ አደጉን ወንድሙን እንግዱ ጭምሳን ወደ መድረክ ጋብዛለን። Tole galatooma ati hinduun yaacee jedheera galaanaan galatoomi hinduun yaaceen jira waa'ee Hacaaluu egaa dhugaa isaan baaf waan hin beekuuf maatiin isaa waan as jiraniif maatiif maal akka ta'e maatii fuulduratti ragaa isaa baaf jechuudha. Hacaaluun eenyu kan jedhu irraan isinii jalqaba. Hacaaluu jechuun goota Hacaaluu goota lubbuun isaa hin mararfanne. Hacaaluun jechuun goota jechaanis ta'ee gochaan lubbuu isaa ummata isaaf wareege. Hacaaluun weellisaa qofa osoo hin taane falmataa mirga dhala namaati. Hacaaluun hawwiin isaa mirgaa fi dantaa ummata Oromoo qofa akka kabajamu osoo hin taane mirgaa fi walqixxummaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaa hunda Oromoon walqixa akka eegamuufdha. Falmataa mirga dhala namaa kan jennuufis immoo wayita ummata irratti miidhaan dararamaa gahu hubatee nama mamii tokko malee waltajjii irratti affeerame kamittuu
ummata isaaf falmee nutti agarsiise waan ta'eef kana ergan jedhe booda waa'ee Hacaaluu daqiiqaa muraasa keessatti haasa'anii fixuun waan hin danda'amne. Garuu waa'ee Hacaaluu keessa waan muraasa dubbachuun yaala. Hacaaluun akka namaatti yoo ilaalamu nama ofii isaatiif qofa osoo hin taane maatii isaaf illee jiraata ta'u jireenya isaa irraa hubachuun ni danda'ama. Hojii weellistummaa hojii isaa jalqaba albama Sanyii Mootii jedhamu edda baaseen booda ummata Oromoo biratti fudhatama argachuun artistii beekamaa ta'ee hojii isaatiinis Hacaaluun yeroo jalqabaatiif hojii konsertii biyya Arabaa irraa naanna'uudhaan kan hojjete deebi'ee yoo ta'u erga deebi'ee booda maallaqa argateen ani beekamaadha jedhee of isaaf wanti inni godhe hin turre. Akka nama beekamaa tokkotti Hacaaluun yoo xiqqaate wanta beekamtii isaaf waliin wal madaalu konkolaataa fi wantoota kanaan wal fakkaatan bitachuun isaa barbaachisa ture. Inni garuu fedha dhuunfaa isaa dhiisuudhaan dursa wanta kennamuuf dursa kenne. Akkuma beekamu hundi keenya maatii keessaa baane ni beekna. Hacaaluunis maatii keessaa bahee waan beekuuf mana jireenya maatii isaa jigsee ijaaruuf jalqabe. Haa ta'u malee ijaarsa mana walakkaan gahee maallaqni isa hanqate. Kanumaanis yaaddoo guddaa keessa galee harka maratee hin teenye. Biyya keessatti hojii konsertii ta'ee kan biroo akka hojjechuun isaa hin heeyyamamne beekamaadha. Waan tureef maal gochuu qabna naan jedhe. Sanaan booda wantoota hedduu buusee deddeebisee erga yaade booda badhaasa wayita biyya Arabaa ture argate gurguruun qaba jechuun badhaasa warqee mormaa guddaa yookaan warqee kaateenaa guddaa baasee gurgure. Maallaqa argameen mana ijaarsee xumursise. Hacaaluun jireenya dhuunfaa isaa yoo ilaalame nama jaalala beeku. Jaalalaan haadha warraa ijoollee isaa fi hiriyoota wajjin jiraate dabarsee ta'uu ani ragaadha. Haadha ijoollee isaatiif hunda dandeessuu koo yaa bara fakkaattu an ragaan siif ba'a kan akka keen jirtu waa'ee kee ibsuudhaaf an jechoota hin qabu du'ee badus illee an sin irraanfadhu jedhee ture. Kana weellise ta'uudha beekama. Kana qofa miti. Hacaaluun jaalala haadha isaaf inni qabullee nama hundatu beeka. Hacaaluun yeroo kakatu maqaa haadha isaa dhahuudhaan guddoon koo haaduutu jechuun hin dhiisu. Abbaan jaalatu jechuu koo miti. Hiriyoota isaa birattis nama jaalatamu si jaalate jennaan nama keessa hin deebine. Hiriyaan dhugaaf du'u yoo jedhe ittiin guddisu hin ta'u. Hacaaluun jaalala biyyaaf qabu ibsachuudhaanis yoo ta'e walalee isaa hedduun nama beekama. Albama isaa lammaffaa keessatti akkuma albama isaa duraa keessatti tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhee ummatatti himaa ture. Albama isa lammaffaa waa'ee keenya jedhu keessatti jaalala fi quuqama ummata Oromoo fi Oromiyaa qabu kan agarsiisu of dhiphisee waa'ee Oromoo halkanii guyyaa dhiphina isaa akkas jedhee isa inni ibseedha. Rafee cinaachi koo yommuu lafa ga'u waanan rafuun se'a nan rafeef hin rafne ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisaa maalan rafaaf miti gaaffii deebii hin qabneetu na keessa marmaarti jedhe waa'ee saba isaa nama dhukkubsatee turedha. Hundaa ol immoo kan nama gaddisiisu Hacaaluun hojii albama isaa sadaffaa akkuma eegaleen sirboota muraasa xumuree gidduu galeessaan gahee booda kan wareegame ta'uu isaati. Waa'ee Hacaaluu kana qofaa miti. Wanti hedduu kaasuun ni danda'ama. Yeroon nama hanqata. Egaa Hacaaluun du'e iddoo dhugaa jira. Seenaan bara baraa isa yaadata. Qabsoon inni jalqabe fiixaan baasuun dirqama keenya. Haa ta'u malee albama isaa sadaffaa inni jalqabe
du'ees xumurree ummataaf ni qaqqabsiifna. Kanaafuu akka waliigalatti Hacaaluun jechuun Oromoo jechuudha. Du'a isaa jechuun du'a Oromooti. Ijoolleen isaa fi maatiin isaa ijoollee fi maatii ummata Oromoo maraati. Kan waan ta'eef adaraa isiniin jedha. Ijoollee isaa guddisuun maatii isaa kunuunsuun dirqama Oromoo hundaati. Ta'uu waamicha kooti. Dhumarrattis walaloo gabaabduu itti aantee jirtu kanaan dubbii koo xumura. Hacee koo haadhoo caalu haadhoo gaafa dhoksa anoo ammayyuu amma taa'ee imimmaan koo cobsa. Hacaaluu du'e jedha xinnaa fi guddaan biyya ani garuu ana du'e jedha ofuma fan iyya. Ni qabbaneeffatte malee ati immoo maal taate natu du'e hacee nati biyyoo nyaate. Natti dukkanaa'e namummaa koo cabe jiraatti du'ee tan awwaalamuu dhabe. Na dhoksitee beektu atoo waan hundumaa maaf na dhoksite ishee gaafa dhuma. Utuun si bira jiraadhe ta'e hacee koo maal qaba du'aa si oolchuu yoon dhabe si wajjin du'ee awwaalamuun dhaba. Gargar baanee hin beeknu guyyaa wajjin oollee halkan wajjin bulla. Maaf akkas na goote na hambifte qulla. Natti dukkanaa'e nan gubadhe hadhee koo dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo. Dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo. Galatooma. Hacaaluun otoo keessi isaa gubatu ilkaan isaatiin seeqa. Hacaaluun goota hedduu of duubaa horeera. Oromiyaan goota hedduu qabdi. Kanatti aansuudhaan artisti Caalaa Bultumee gara waltajjiitti dhufuudhaan oolmaa keetu natti ulfaate kan jedhu sirba Caaluu keessaan of dhiyeessaa. Itti aansuudhaan artisti Galaanaa Gaaromsaa haasaa gabaabaa nuuf godha. Ergaa isaa nuuf taasisee artist Nuwaay Dabbabaa gara waltajjiitti nuuf affeera. ሀጫሉ ብዙ ሀጫሎችን አፍርቷል። ኦሮሚያ ብዙ ጀግኖችን አፍርታለች። አሁን በመቀጠል ጫላ ቡልቱሜ ኦልማኬት ነቱልፋቴ ውለታሽ ከበደኝ የሚል ሙዚቃ ከቢፍቱ ኦሮሚያ ባንድ ጋር ያቀርብልናል። በመቀጠል ገላና ጋሮምሳ ወደዚህ መጥቶ አጭር ንግግር ያደርግልናል። ብሎም ደግሞ አርቲስት ነዋይ ደበበን ወደ መድረክ ይጋብዝልናል። አርቲስቶቹን ሁሉ በተራ በተራ ወደ መድረክ ተቀበሉናላችሁ። tulfaate kananaaf fennaa ootte rakkinaaf gadaduu kan nafaan argite anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduusillee ansinii raafadhu anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu Ibadu sile ansine rafado Dadande suko ya barafakatu Ragansif ba kana kage jirtu wagna nafsi ume undake totolche kisake bifake walkita bareche unda dande suko ya barafakatu ragansif ba kana kage jirtu Rabbi nafsi ume
tutulche keessa kee bifa kee wal qixa bareeche waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu. Tulfaate kana naafina oolte rakkinaaf gadadu kan afaan argite anoo humna qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduus illee ansinee raafadhu anoo humna qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduus illee ansinee raafadhu. Rakkanan rakkate gaddinan gaddite obsee koo beektuu koo yaa goota jaalala nam jiraadhu malee malan jedha sila kaamii beekamni isaa waan ati naaf taate rakkanan rakkate gaddinan gaddite guddattuu beektuu koo yaa goota jaalala naaf jiraadhu malee malan jedha sila waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu du'ee baduus illee ansinee raafadhu. na of kalcha uguma waaqaaf lafaan sinitti ma acaaluun ammas du'ee jedhee garaan koo yaaduu hin danda'u amma waan naa bilbiluu natti fakkaata galoo isa irta kootti waan naan jedhu natti fakkaata garuu of biraa lafoonsaa dhabus akkana keessa jiru beeka seenaan acaaluu amma lafa kana bal'atu na bira jira karchallee ambootii kaaseetiin beekaa acaaluu guyyaa tokko wallisaa taa'ee yaadeen beekon guddisaa dheeressaa fa'aa urgeessaan faas keessa jiru wajjiniin turre karchallee keessa iddoo kubbaa taphannuutu jira kubbaa taphannayyuu
sirba Umar waan jaaladhuuf geerarsa Umariin jedha xiqqoo taa'itii naa jedhii naan jedha. Innaa inni sirbu waan dhadhaa dhugdan fakkaata isinuu beektu. Inni ragaa sanii bahee du'e. Geerarsa Umar akkana gaafan jedhu waan dhiiraa of keessaa waan qabuufi onneetu na danfaa jedhee nama tokkotu jira. Otoo teenyuu waa jennaaniin Guddisaa Ragaadhaas keessa jira. Ka'eetu qabee karchallee keessatti rukute teestaadhaan rukute iddoon kun isa tarsee. Onneensaa amma tulluu gaayoon jedhe nan xiqqeessa amma Kilimaanjaroo gaa guddaadha onneensaa. Akka dhiiraatti akka of hin lakkoofne nu godha jechuudha. Dhiirummaan Hacaaluun qabu. Hacaaluun akka gootummaa isaatiif Hacaaluutu du'ee anutu as dhaabatee hawaasaa dubbata otoo hin taane nuyiif wabii ta'a jenneetu otoo silaa onneen du'a nama oolchite Hacaaluutu du'a oola. Seenaa koof seenaa Hacaaluu keessaa lama isinitti hima. Kiyyaanis ragaadha. Gaafa ani muuziqaa hojjechuudhaaf biyya kana dhufu Finfinnee dhufu homaan beekun ture. Urgeessaa faana dhufeen Hacaaluu bira dhaqee Taammiraa bira na geesse. Waan nyaannu sin qabnu hiriyoota kiyyatti istiidiyoo nuu kaffalee waan nyaattu hin qabdu galoo ana faana deemii ani beekamaadha waan an ta'eefi hamma waan nyaattu argattutti na faana deemii iddoo deemu hunda na fuudhee deema jechuudha. Gaaf tokko Naqamtee konsartii hojjennee deebina. Isatu hojii qaba. Konkolaataa akka Ingiduu nama jedhe dhugaadha takka ofiisaaf jiraatee hin beeku. Konkolaataa kireeffateetu DX'dhaan deema. Homaan sodaatu halkan kaane achi halkan walakkaadhaan kaaneeti gudar gaafa geenyu naannoo sa'a 8:00ti. Galoo ijji lafa na arguu na dhabdee duubatti darbiinaan jedhe. Maal jennaan yoo wallaan layyaa buune ati hin haftaa. Yoo konkolaataa kanaan kufnee duune ati hin haftaa ati duuba taa'ii naan jedhe. Gaaf tokko immoo Ingiduun hin beekaan asara kiiloo kanan jiraadha. Aggaaroo deeme Hacaaluun. Aggaaroo deemeeti ani faana hin deemne. Mi'a naa dhufu jira isan fudhadhaa har'an deemu Haceeneedhiin hafee jechuudha. Aggaaroodha hojii fixeeti akka carraa na dhukkubee jedheen naa bilbileen jennaan. Si dhukkubee ayyee deebiseen sii bilbila naan jedheeti mana koo beeka. Halkan achi ka'eet halkan sa'a 9 rakkiloota as dhufeet mana yaala na geesse. Aggaaroodha hoofaa dhufee jechuudha. Tanaaf inni hin duunaadhaatu du'e malee. Gaafa akka bineensaa olii gadee ari'atamnu magaalaa kanatti anaaf Hacaaluu wajjin deemna turre. Ofiisaa saanjaa qabateeti shugguxii qaba shugguxii eeyyama hin qabne tokko. Seenaan ragaa waan taateef seenaan hirmi nyaattu seenaan biyyaan baatu biyyeen taatu waan ta'eef hin dubbadha. Namoonni garaagaraa itti ergamaniiti waa garaagaraa godhu waan garaagaraa jedhuuni. Ani saanjaan qabadhaati shugguxii qabadhu maal jennaan ani nan jarjaraa. Anaaf hiriyaa Hacaaluun nama shugguxiitti nama amanudha jechuudha. Shugguxii isaatti ana amana jechuudha. Dhuguma waaqa Hacaaluun anaaf du'ee wabii ta'a. Anatu isa dura du'a jedhee yaada malee akka onnee Hacaaluutti akka beekumsa Hacaaluutti akka dandeettii Hacaaluutti anatu du'a Hacaaluu dhaabatee hima jedhee yaadee hin beeku. Waa tokkoon isinitti himu. Dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne. Yee gurbaa jedhee. Maal qabdaa jedhee na gaafate. Kana faan qabaan jedheen. Maqaa keetiin jiraanaan jedhe du'aadhaati lama duute. Ilmoon kee maaliin guddatti maaliif haadha manaa keetiin hin goone? Aniifati lubbuu qabna inneetu jettee amantaa jedhe. Yeroo hunda kan na bubu beekateera Hacaaluun. Lubbuun kee hin jira jettee yaadiini. Lakki hacimaa akkana jettan durin sodaanne amma sodaadhe naan jedhe. Akka baalageen itti hixattu beekeera jechuudha.
waa tokko qofa waadaa gala. Hacaaluun akka namni du'utti hin duune ilmi namaa hin dhalataa hin du'a. Namuu hin du'a. Namni garuu kan jiraatu gaafa dhalate otoo hin taane gaafa seenaa hojjete. Bu'aa jiraachuu otoo hin taane dhiigas boonye Hacaaluun finnu waan ta'eef seenaa Hacaaluu akka hin dabne akka hin sharafamne seenaa Hacaaluu akka warqee bocametti mormatti kaawwannee kaayyoo inni du'eefif seenaa isaa dagaagsuudhaan gumaa isaa baasa. Waanaan har'a dubbachuu wallaalellee boru gochuu nan beeka waan ta'eef bu'aa nafnu gumaan Hacaaluu badees hin badu bu'aa si nafnu na of kalcha. የተከበረው የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ኦቦ ሽመልስ፣ የአዲስ አበባ ከተማ ከንቲባ ክቡር ኢንጂነር ታከለ ኡማ፣ ክቡራን የሃይማኖት አባቶች፣ ሚኒስትሮች፣ የሀገሬ አምባሳደሮች፣ አርቲስቶች፣ ከሁሉ በላይ ሀጫሉን የወለዱ እናትና አባት፣ ውድ ባለቤቱን፣ ልጆቹን፣ በአጠቃላይ በሀጫሉ ሞት ምክንያት ውስጣችሁ የተሰበረ በሐዘን አንገታችሁን የደፋችሁ ኢትዮጵያውያን በሙሉ እግዚአብሔር ጽናቱን ይስጣችሁ ብዬ እላለሁ። ሀጫሉ ስለ ጀግንነቱ ስራው ስለሚመሰክር እኛ ብናወራው ትርጉም የለውም። ጀግና ጀግና ስንገናኝ ሁንዴሳ ነበር የምለው። ሁንዴሳ አንበሳ፣ ሀጫሉ ሁንዴሳ አንበሳ፣ ከአንበሳ ጋር የሚመሳሰል ካራክተር አለው። የጥበብ ሰው ነው። እውነተኛ የመድረክ ሰው ነው። ትከሻውን ሰብቆ መድረክ ላይ ወጥቶ በሚያዜምበት ጊዜ በእውነት ሀጫሉ ሌላ ሰው ነው። ከመድረክ ስንወርድ ደግሞ ሌላ ሰው ነው። የመጀመሪያ ትውውቃችን የሚጀምረው አሜሪካን ሀገር ነው። አሜሪካን ከወንድሞቹ ጓደኞቹ ሙያ ጓደኞቹ ጋር ቤቴ መጥቶ ነው ቁጭ ብለን ያወራ ነው። በጣም ታናሼ ነው፣ ግን እጅግ ግጥሞቼን የሚያደንቅ የኔን አርአያ መከተል የሚፈልግ ልጅ ነበር። እግዚአብሔር ከሁላችንም ላይ ነው ሀጫሉን የነጠቀው። ሁልጊዜ ፈጠራ ላይ ነው፣ ሁልጊዜ ስነ ጽሑፍ ላይ ነው፣ ሁልጊዜ ርዕሱ ደግሞ ኢትዮጵያዊነት ነበር። ሀጫሉ የኔን ግጥሞች በደንብ ይገባዋል፣ ታውቃቸዋለህ። ነዋይ በምን እኛ ያደግነው እኮ በአንተ ነው ሲለኝ በእውነት ውስጤ እጅግ በጣም ይነካ ነበር። ሀጫሉ ወንድማችን ነው። ብዙ የተባለውን ነገር መደጋገም አልፈልግም። እግዚአብሔር ቤተሰቡን ያጽናና። ሁላችንም በአርቲስት ሀጫሉ ምክንያት ውስጣችን የተሰበረ ሰዎች፣ ያዘን ሰዎችን እግዚአብሔር ያጽናና። የሀጫሉን ነፍስ እግዚአብሔር በቀኝ እንዲያስቀምጥልን፣ በመንግስተ ሰማያት እንዲያሳርፍልን ምኞታችን ነው፣ ጸሎታችን ነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ።
jabaa irkoof sumaan qabaa waaqayyoo yaa jabaa irkoof sumaan qabaa irkoof sumaan qabaa irkoo fi barkoo ani sumaan qabaa bobbaa fi gala na tirsi dhiibaa rahmata kee jala na qubachiisi hiyyummaa fi dhibee narraa ittisi aanaa fi aanti naaf ta'i dagalee irra na aansi rakkoo takkallee yaa rabbi yaa jabaa irkoof sumaan qabaa badiintoo hedduu toltuu hin himadhu galaa hin qabu na guddifadhu qananii teetirraa qooda naaf qabii harka na qabii cimsii na dhaabii waaqayyoo yaa jabaa irkoof sumaan qabaa badiintoo hedduu toltuu hin himadhu galaa hin qabu na guddifadhu harki kee bal'aa natti dannabsii qananii teetiin quuqaa narraa baasii yaa rabbii yaa jabaa irkoof sumaan qabaa waaqayyo yaa jabaa
qaba irkoo sumaan qaba goota keenya obboleessa keenya goota ummata Oromoo Itoophiyaafis addunyaadhaafis qabsoo guddaa inni godheen Haacaaluu silaa afaan addunyaa maraan maqaa qabaatee dasna jedhaan maaliif qabsoon inni qabsaa'eef ummata Afrikaa yookaan Oromoo Itoophiyaa duwwaadhaa miti inni Malcolm X inni Martin Luther King inni namicha Hindii sana isuun beetanii eenyu maqaan isaa Mahatma Gandhi tartaa sanitti warri qabsoo ummanni san qabsaa'aa ture kan naa mirkaneesse artistii goota keenya Haacaaluu Hundeessaati rabbiin rahmataa godhuufiin jedha. Artist Nuwaay Dabbabee galatoomi jennaani Haacaaluun yeroo lubbuu isaatiin jiru artistoota keessaa eenyu dinqisiifatta jedhanii gaafa gaafatan Nuwaay Dabbabee anaaf fakkeenya jedha. Waan laphee nama cabsuudha. አርቲስት ነዋይ ደበበን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ሀጫሉ በህይወት በነበረ ጊዜ ምሳሌ የሚሆኑልህ ከምታደንቃቸው አርቲስቶች ጥቀስ ሲባል አርቲስት ነዋይን ደጋግሞ ይጠቅስ ነበረ። እዚህ ስለተገኘህ እናመሰግናለን። ዶክተር ከበጃ አርቲስት አሊ ብራ ኡሙሪ ኮ ኬሰት አንገንጀራዱ አጉማ ኡሙሪን ኮ ደበሉ ኬሲ ኮ ፈያ ደባ ኢልሞ ኮ ኦፍ ጀለት ጉዲሴ ጉያ ቶኮ ijasaa keessa ilaalee osoo hin quufin na jalaa wareegame kabajaan na waamuun dhiisaatii ilmoo koo kabajaan naaf waamaa an ofii kootii baheen kabajaa isaa ibsee jedhee gara waltajjiitti dhufee kabaja ilmoo isaatiif qabu nuuf ibsee jira. ዶክተር አርቲስት አሊ ብራ በክብር አትጥሩኝ፣ ክብሬ ልጄ ነው። ዛሬ የሱን ስም ብቻ ጥሩ ብሎ ነው ሳናስተዋውቀው ወደ መድረክ የወጣው። አመሰግናለሁ። ከነታንሱዳን ከበጀሞ ኢንጂነር ታከላ ኡማ ከንቲባ መጋላ ፍንፍኔ ገረ ወልተጂቻ ፌሩዳን አሳኖፍ ታሲሱ አኩማ አሳኖፍ ታሲሰኒን ከበጀሞ ፕሬዝዳንት ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ ገረ ወልተጂት ኑፋው ፌሩ እንዲሁም ከዶክተር አርቲስት አሊ ብራ ጋር አብረው ሄኖክ መሐሪና ጆርጋ መስፍን በሙዚቃ ሲጫወቱልን ነበር። እነሱንም እናመሰግናለን። በመቀጠል የዚህ ዝግጅት አዘጋጅ የሆነው የአዲስ አበባ ከተማ ከንቲባ ኢንጂነር ታከለ ኡማ ወደ መድረክ መጥተው ንግግር ያደርጉልናል። Ladies and gentlemen, standing in front of you is the mayor of Addis Ababa. kabajamo presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamo presidenti mana murtii olaanaa, kabajamtoota ministeerota, abbootii gadaa, abbootii amantaa, maatii Haacaaluu, dargaggoo Oromoo, artistoota Oromoo, ummata bal'aa biyya keenya guyyaa Haacaaluun nurraa fudhatame kaase boonyees gaddinees
dubbannees waan nuu ba'aa jiru fakkaatu. Har'a goota kan sadarkaa kanarratti garaagarummaa tokko malee gaggeessaa gootaa yaadannoo gootaa gochuuf taasisuuf asitti hundi keessanuu guyyaa sagantaan kun akka qophaa'u irraa murtaa'e kaatanii halkanii guyyaa yeroo keessan otoo hin qusatiin sadarkaa kanarratti bareechitanii akka yaadan waan taasistaniif hundumti keessanuu kabaja guddaan isinii qabaa ulfaadhaa. Waa'ee Haacaaluu dubbadhus boos gaddus na keessaa waan hin baaneef hojii Haacaaluu jalqabe hojiin hojjechaa ba'e waan inni dhaabbateef duudhaasaa duudhaa keenya godhanneeti qabsoo uummata keenya uummata bal'aa fuulduratti ceesisneeti isa gammachiisnaan ala yoo dubbanne dubbiidhaan hin ba'u yoo boonyees boonyee fixan yoo gaddines gaddinee fixan. Kanaaf uummata keenya irraa dhaamsa tokko isiniin qaba. Haacaaluu warri bitamanii warri Oromoo gaddisiisuuf warri uummata biyya keenyaa gaddisiisuuf nu biraa fudhatan wanti isaanii hin galle waa tokkotu jira. Haacaaluun otoo gaafa barkumeetti galma barkumeetti qabsoo uummata kanaa qabsoo uummata Oromoo ol kaasee gaafa ni lallabu otoo gaafa sana du'ee tana ta'e hundumti keenya har'a boo'uu naafu siidaa ijaaruuf dhagaa bu'uuraa kaa'uu naafu mana barumsaa maqaa isaatiin moggaasuu naafu daandii maqaa isaatiin moggaasuu naafuuti sirnaan akka aadaa keenyaatti akka haadhoo keenyaatti akka ilma biyyaatti gaggeessuu hin dandeenyuuyyu. Har'a garuu qabsoonni ofii isaatii qabsaa'ee uummatni biyya keenya hundumtuu wal gargaa'ee abbaa irree manatti gasheen hundumti keenya har'a keessi keenya otoo boo'u jagna kana gaggeessine yaadannoo taasifneef. Kanaaf uummatni Oromoo kanaan booddee gadduun nu ga'a boo'uun nu ga'a. Dargaggoon Oromoo gadduun nu ga'a boo'uun nu ga'a. Qabsoo Oromoo itichuutti qabsoo Oromoo fuulduratti deemsuun ala kanaan booddee abbaan barbaade ijoollee keenya guyyaa halkanii nu harkaa fuudhe akka nu boochisu hiree kennuuf hin nurra hin jiraatu. Jagni hin du'aa biyyitti fufaa. Kanaaf yartuun addaggeen ijoollee keenya halkanis ta'e guyyaa nurraa fudhachaa nu boochisaa akka nuti fuulduratti hin deemne akka nuti fuuldura hin ilaalle kan gochuu barbaadan baay'eedha. Warri bitaman baay'eedha kan nu keessa jiran kan nu fakkaatan kan afaan keenya dubbatan. Kanaaf qabsoon uummata keenyaa qabsoon uummata Oromoo sekendii tokkoof duubatti hin deemu. Qabsoon uummata Oromoo dirree irraa galmatti galee jira. Qabsoon uummata Oromoo baadiyyaa irraa magaalatti galee jira. Kanaaf warri qabsoo uummata Oromoo ammas baadiyyaatti deemuu barbaadan dirreetti deebisuu barbaadan adaba bitaa. Uummatni Oromoo kanaan booddee ijoollee isaa haarsaa kaffalchiisa haarsaa kaffalaa boo'aa ittiin deemnu. Kun mardoo isiniif haa ta'u. Uummata Oromootiif kanaan booddee akkuma sayyuun jedhe miiliyoonota jira. Artistii miiliyoona qabna. Kan ganaa dhufu baay'eetu jira. Kana caaluu darban baay'eetu jira. Kanaaf onneen keenya cimee keessi keenya cimee fuulduratti deemnaan ala abbaan barbaade gufuu nu fuuldura kaayee akka gufuu miilla nu qabee duubatti nu deebisuuf halkanii guyyaa warri diraamaa hojjetu diraamaa isaanii irratti
barree qabsoo uummata keenyaa qabsoo uummata Oromoo uummata biyya kana akkuma jalqabnetti galmaan geenya. Kanaaf Hacaaluu warrannaa yaadannu boo'ichaan miti. Boonyeerraa nugaa gaddineerraa nugaa abbaan obbo Hundeessaan sirriitti dubbataniiru. Warri obboleessa keenya nu biraa fuudhan kan barbaadan guyyaa guyyaan akka nuti gaddinuuf, guyyaa guyyaan akka nuti boonyuuf, guyyaa guyyaan boquu gadi qabannee akka deemnuuf. Misiraachoon tokko maali? Hin gaddinu, hin boonyu. Oromoo baay'ee dhabne, Oromoo baay'ee haarsaa goone. Haarsaan barbaachisaa ta'e ammas itti fufna. Biyya keenya garuu baandaaf hin kenninu. Biyya keenya garuu warra qabsoo Oromoo dirreetti deebisuuf, baadiyyaatti deebisuuf hin jilbeeffatu. Kun waadaa Hacaaluun nuu dhiisee deemedha. ክቡር ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች፣ አርቲስቶች፣ በዚህ ደረጃ ወንድማችንን ስናስታውስ ብናዝንም ሐዘኑ ቢበረታብንም ገዳዮች የሚፈልጉትን ሁል ጊዜ እንድናለቅስ ሁል ጊዜ እንድናዝን ይፈልጋሉ። የሃጫሉ አባት ኦቦ ሁንዴሳ በጣም ጥሩ አድርጎ አስቀምጠውታል። አምቦ እንደሆን ጀግና መውለድ ነገም ያቅበታል። ኦሮሞ እንደሆን ነገም ጀግና መውለድ ያቅበታል። ኢትዮጵያም እንደዛው። ገዳዮቹ የፈለጉት እኛ በየጊዜው እንድናለቅስ፣ እንድናዝን፣ አንገታችን እንድንደፋ። ሃጫሉ ብቻ አይደለም ያጣን ጀግና፣ ሚሊዮኖችን ሺዎችን ገብረን እዚህ ደርሰናል። የተጓዝነው መንገድ ከባድ ነው፣ ዳገት አለበት። ብዙ ወጣቶችን በትምህርት ቤት፣ በዩኒቨርሲቲ፣ በስራ ገበታ ሁሉንም አጠን እዚህ ደርሰናል። ብናዝንም ብንተክዝም ጽኑዎች ነን፣ ብርቱዎች ነን። ለአንድ ደቂቃም ቢሆን ለባንዳ አንንበረከክም። ሀገራችንን ለባንዳና ለደላላ አሳልፈን አልሰጠም። እኛ ሁላችን መስዋዕት መክፈል እንቀጥላለን እንጂ። ስለዚህ የምስራች ሃጫሉን ዛሬ ስናስታውስ እያዘንን ወደ ቤታችን አንሄድም፣ እያለቀስን ወደ ቤታችን አንሄድም። የኦሮሞ ሕዝብ፣ የኢትዮጵያ ሕዝብ ሰዎቹ የሚፈልጉት አሁን የጀመርነውን ጉዞ እንድንገታ፣ እንድንባላ፣ እንዳንስማማ፣ የህዝቦች አንድነት እንዲናድ፣ ታሪክም ይፋረደናል፣ ህግም ይፋረደናል። አባቶች የወደቁላትን የሞቱላትን ሀገር ለባንዳና ለደላላ አሳልፈን አንሰጥም። ሃጫሉ የቆመለት ዓላማ ይሄ ነው። ብዙ ምስክር መጥራት እንችላለን፣ ምስክራችን ግን አድዋ ነው። ስለዚህ ዛሬ ሁሉም ሰው ጥቁር ለብሶ መጥቷል። ሁሉም ሰው አዝኗል። እኔም አዝኛለሁ። ወደ ቤቴ ሲሄድ ግን ወደዚህ ከመምጣቴ በፊት እናቴ ነገረችኝ፣ ነግራቸዋለሁ። በስልክ ስናወራ አሁን ያላችሁ ወጣቶች የምታዝኑት ስላልገባችሁ ነው። ብዙ ፈተናዎች ከፊታችሁ አለ። ፈተናውን ለማለፍ ጠንክሩ እንጂ ማልቀስ ያበቃል። እንድናለቅስ ብዙ ሰው ይፈልጋል፣ እንድናዝን ብዙ ሰው ይፈልጋል። አናዝንም፣ አናለቅስም። እስካሁን ያለቀስነው ይበቃናል። የኦሮሞን ፖለቲካ፣ የኢትዮጵያን ፖለቲካ ከአዳራሽ ውጪ ካርታ ልትጫወተው የምትፈልጉ ሰዎች
የኦሮሞን ፖለቲካ የኢትዮጵያን ፖለቲካ ወደ ሜዳ ልታወጡ የምትፈልጉ ሰዎች አንድ መልእክት አለኝ። ሀገራችን ኢትዮጵያ በብዙ ጀግኖች መስዋዕት ተከፍሎ እዚህ ደርሷል። ህዝቦቿም እዚህ ደርሷል። ለሁላችንም የምትበቃ ለሁላችንም የምትሆን ሀገር ግን መገንባታችን እንቀጥላለን። ለዚህ ምስክር ብዙ መጥራት እችላለሁ። አድዋ ምስክራችን ነው። እግዚአብሔር ሀገራችንና ህዝባችን ይባርክ። ክቡር ፕሬዝዳንት አቶ ሽመልስን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። ከበጀሞ አባ ጫሉ አደ ጫሉ አደመና ጫሉ ማቲ አጫሉ ከበጀሞ አደማዛ አሸናፊ ፕሬዝዳንቲ መነሙርቲ ወሊገለ ኢትዮጵያ ከበጀሞ ሚኒስቴሮት ከበጀሞ ጀነራል ብርሃኑ አቦቲ አመንታ አቦቲ ኬኝ ኡመተ ናኖ ኬኛ ሳብሳብ ለሞተ ብየ ኬኛ ወያ ጫሉ ዱበቹን ጥቆ ነመረኪስ ከነመረኪሱፍ አጫሉን ከነምን ያዱ ኦልዋን ተፊ አጫሉን ቦቆቴር አጫሉን እጆሌ መነበርኖተት ንብራፈን ብረት መከሜር አጫሉን ደራራ ከፈኒፋት መከሜር ገባሰ በሬዱ ፉዴ ፊደቂ አጫሉን ታዴ ብሩፋት ኤለሞ ቅልጡፋት በከርዋሪፋት ዋቆ ጉቱፋት ማሞ መዘምርፋት መከሜ harka duwwaa mita makame bakka ummanni isaa ga'e fudhateet makame ani boru maal nuyi maal fuunee deemnaatu na cinqa Hacaaluu akka qabsaatti nan beekaa akka re'aatti nan beekaa akka obboleessatti nan beekaa nama baay'ee nan beekaa nama garuu yaada guutuu qabu yaada yaadurrattis immoo iftoominaa fi hamilee guutuudhaan deemu argeen beeku. Goota baay'ee argeeraa goota akka isaa garuu argeen beeku. Hacaaluun siyaasa Oromoo fiixee irra ture. Moggaa ture kan jijjiiree siyaasa giddugalaatti fide tokko Hacaaluudha. Naareetivii haaraa tokko fidee kan dhufe Hacaaluudha. Bosona Baaleetti oduu hin taane, bosona Cillimootti oduu hin taane, Waddeessatti oduu hin taane, Beeggitti oduu hin taane, 4 kiilootti situ aanee jedhee fiixee irraa giddugaleessatti kan fide Hacaaluudha. Hacaaluun gaheen Oromoon Itoophiyaa keessatti qabus nama ifatti baasee agarsiise. Adawaa yeroo jalqabaatiif akka sabaatti akka kabajnu kan nu goosise Hacaaluudha. Seenaa Gabayyoo Gurmuufaa, Mokonnin Guddisaafaa, Baalchaafaa kan baase Hacaaluudha. Hacaaluun obbolummaadhaafis iddoo guddaa qaba. Hundumtuu haadha kootii jedhee Oromoota hundaafis tokkummaa Oromootiifis tokkummaa Itoophiyaatiifis nama falmedha Hacaaluun. Hacaaluun nama mandaraa miti. Hacaaluun
nama faayidaas miti. Hacaaluu gaafa taankii fi madfiin sodaanne sana shakkamaa godhanii miidiyaa irratti dhiyeessan. Hacaaluun gaaf tokko faayidaadhaaf nutti dubbatee hin beeku. Shakkamaa biyya kanaa godhan, shakkamaa Oromoo godhan. Dubbii isaa ciranii, wal ciranii, gadi ciranii seenaadhaaf hin baasne. Qalmaaf qopheessan Hacaaluu. Eenyutu mooraalii kamiin Hacaaluu fuuldura dhaabbatee waa'ee Oromoof waa'ee Itoophiyaa dubbachuu danda'a? Eenyutu isa shakkamaa gochuu danda'a? Warra Hacaaluun qabsaa'ee hundee isaanii buqqisee balleesse du'a isaatiin aangootti deebisuudhaaf deeman. Kana kan ta'e yaa biyya qeettirree galfannee awwaallachuu dadhabna. Hacaaluun umurii isaa guutuu Karchallee Ambootti, umurii isaa guutuu diina fuuldura dhaabbatee warra irratti qabsaa'e isa ajjeesanii biyya kana keessatti waraana waliinii kaasanii warra salphatanii badan sana du'a isaatiin, dhiiga isaatiin itti deebisuudhaaf hojjetan. Kana kan ta'e Hacaaluutti dhaadachaa turan. Halkanii guyyaatti dhaadachaa turan. Yaa garaan ishii sibiila waan ta'eef dhokfatte. Maal goona? Gaafa rakkoo dhokfanneet hara dhokfachuu dadhabne. Garuu immoo maanni hin gaabbu, waa tokko waan gaabbu hin qabu Hacaaluun. Anatu gaabba malee inni waan gaabbu hin qabu. Waan godhu godhee deeme. Warra biyya kana diiganii Oromoo amantaadhaan wal nyaachisanii, sabaaf sablammii wal nyaachisanii, biyya kana diiganii fedhii dhuunfaa isaanii galmaan ga'uu barbaadan kaayyoo fi shirri keessan hin milkaa'u. Kaleessas kuftaniittuu, har'as kuftaniittuu, borus kufaatiin keessanitti fufa. Injifannoon ummatootaa immoo itti fufa. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda kaffallee fedhii faayidaa uummata keenyaa qabsoo Hacaaluun wareegameef qabsoo miiliyoononni wareegamanii asiin gahan milkeessine. Hacaaluun kan kaleessaa godheeraa, anarraa nutti meeraa, kan borus nutti meddu'e, nuuf dhaameddu'e, weelluu isaatiin nuuf dhaameddu'e, dubbii isaatiin nuuf dhaameddu'e, gorsa isaarraa barachaa ummanni keenya marti gootummaadhaan faayidaa ummata isaa, faayidaa biyya isaa milkeessuudhaaf jabaatee hojjechuu danda'u tura jiraata. Rakkoo gidduu kana ture keessattis shira xaxaa ba'an sana hunda gadi baasanii yaalaniiru. Keessattuu saba keenya wal nyaachisuudhaaf yaalaniiru. Sabni keenya Oromoon duudhaa qabaa, amantaa qabaa, ooga qabaa, safuu qabaa. Safuu isaatiin balaa dhufe ittisee jira. Shirra akkanaa
boru shiftaan isitti fufu. Warri kun safuun beekan, aadaan qaban, hangafan qaban, nama isaan adamsiisuun qaban, shira kanarraan dhaabbatan. Shira kana lamoo akka milkoofne hundumti keenyayyuu tasgabbiidhaan naannoo keenya, biyya keenya bakka amma irra geesse kanarraa bakka jaalleewwan keenya hedduun nu biraatti kufan akka ga'uu dandeessu jabaannee haa hojjennuun isiniin jechuu barbaada. Gaddi ooga qaba. Safuu keenyaan gaddi ooga qaba. Rabbi kanumaan ga'ee nunaa jedhu. Abbootiin kadhadhaa, hawwan kadhadhaa. Rabbi kanumaan nurraa ittisu. Rabbi boo'icha biraa nutti hin dabalin. Warra immoo kana godhan hundi isaanii funaanamaa jiru. Kan hafan isin funaanamu. Injifannoo uummata Oromoo, tokkummaa Itoophiyaa eenyumattuu dabarsineen kenninu. Humna faallaa kana dhufe hunda iddootti galuu qabutti galchina. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda kaffalla. Akkuma hundumtuu koodee koote akkuma inni jedhe koodummaa sana mirkaneessina. Rabbi immoo hunda keenyaafuu jajjabina nuuf haa kennu. Haacaaluun maqaa tokko qaba ana bira. Abbaa cabsaa. Kanaan booda eenyumayyuu abbaa cabsaa jedhee waamu. Nagaatti Haacaalu. Nagaadhaan boqodhu sin jeequdha ammaan booda. Boo'ichaan gaddaan hin jeeqin Haacaalu ammaan booda. Shii gabaabduu jiraate sana jeeqne asiif achi darbanni Haaciisu ammaan booda haa boqotu. የተከበራችሁ የሀጫሉ ቤተሰቦች፣ የተከበሩ ወይዘሮ መዓዛ አሸናፊ የኢትዮጵያ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ ሚኒስቴሮች፣ የተከበሩ ጀነራል ብርሃኑ ጁላ፣ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች፣ መላው የሀገራችን ሕዝቦች በዚህ ፈታኝ ወቅት ከጎናችን ስለቆማችሁ፣ በጸሎት በማጽናናት ስለደገፋችሁን፣ ስላበረታታችሁን፣ ይሄን የመጣውን የጥፋት ድግስም እንዲከሽፍ ስላደረጋችሁ በራሴና በኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ስም እጅግ አመሰግናቸዋለሁ። ሃጫሉ ከእድሜው በላይ ኖረ፣ ከእድሜው በላይ ታሪክ የሰራ ብሩህ አእምሮ ያለው፣ በሚያደርገው ነገር ላይ ግልጽ የሆነ እውቀት ያለው፣ አዳዲስ እይታዎችንም በኢትዮጵያ በኦሮሞ ፖለቲካ ውስጥ ያመጣ ጀግና ሰው ነው። ሃጫሉ ጫፍ የነበረውን የኦሮሞ ፖለቲካ ከባሌ ደኖች፣ ከቤጊ ጫካዎች፣ ከጭልሞ ከወዴሳ ተራሮች ለአራት ኪሎ አንተ ነው የምትቀርበው፣ አንተ ነው ጎኑ ያለው ብሎ ጫፍ የነበረውን ፖለቲካ ወደ ማዕከል ያመጣ፣ የጨዋታ ሜዳውን የቀየረ፣ ረጅም ዓመት ሲንከባለል የነበረውን ትግል ወደ መቋጫ እንዲመጣ መንገድ ያሳየ ጀግና ነው። ሃጫሉ የኦሮሞ ሕዝብ በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ ያለውንም ቦታ በግልጽ ያሳየ፣ ያስተማረ፣ ስለ አድዋ
የተደበቁ ጀግኖችን ከአድዋ ተራራ ስር አውጥቶ ያስተማረ፣ ስለ ኦሮሞ አንድነት ያቀነቀነ፣ ስለ ኢትዮጵያ አንድነት ያስተማረ፣ ስለ ፍትህ፣ ስለ እኩልነት ያስተማረ ጀግና ነው። ከሁሉ በላይ ደግሞ ስለ ወንድማማችነት በከፍተኛ ደረጃ አዲስ እይታ የጨመረ ጀግና ሰው ነው። በአጫሉ ዘፈን ውስጥ ጆሌን ኢትዮጵያ ሁንዱምቱ ሃዶ ኮቲ፣ ሁሉም ወንድሜ ነው፣ ሁሉም ደሜ ነው፣ ሃዶ ማለት ከወንድም በላይ ነው ብሎ ያስተማረ፣ ወንድማማችነት ያለውን ዋጋ ያስረዳ፣ ህብረት ያለውን ጉልበት ያሳየ፣ ሁሉም ግን በልኩና በቦታው በእኩልነት በፍትህ ፍላጎቶቹ እንዲሳኩለት ያስተማረ ጀግና ሰው ነው ያጣ ነው። አጫሉ በዚህች አጭር ዕድሜ ውስጥ ብዙ ተራሮችን አንቀጥቅጧል። ታንክ አልፈራም፣ ብሬን አልፈራም፣ እስር አልያዘውም፣ ምንም አላቆመም አጫሉን። አጫሉ ሁሉም በሸሸበት ወቅት ፊት ለፊት ቆሞ ስለ ነጻነት፣ ስለ እኩልነት የተዋደቀ ጀግና ነው። ያኔ ከሩቅ የነበሩ የድል አጥቢያ አርበኞች አጫሉን ተጠርጣሪ፣ አጫሉን ህዝቡን የከዳ አስመስሎ ለማቅረብ ሞከሩ። ዘመቱበት። ስለ እውነት ስለቆመ፣ ስለ እውነት ስለተናገረ። አጫሉ ማንም አይፈራም። አጫሉ ታንክ አይፈራም፣ መንግስት አይፈራም፣ ቤተ መንግስት አይፈራም። የሚፈራው ነገር የለም። በዛ አድርገው ለጥፋት አዘጋጁት። አጫሉ ጥሩ ነገር ነው ይዞ ሄደው፣ ድል፣ አዲስ ብርሃን፣ ወደፊት እየሰፋ እየፈነጠቀ የሚሄድ ብርሃን አይቶ ተስፋ አድርጎ ነው ሄደው። ለሰማዕታትም ትልቅ ዜና ነው ይዞ ሄደው። እያንዳንዳችን ማሰብ ያለብን እኛስ ስለ ህዝባችን፣ ስለ ሀገራችን ነገ ምንድን ነው ይዘን የምንሄደው? ስለዛ ነው መጨነቅ፣ ማዘን ያለብን፣ መስራት ያለብን። አጫሉ ታግለው ያሸነፋቸው፣ በሞቱ ስለ እውነት ተናግሮ ያሸነፋቸው እሱም በመግደል እድል ለማግኘት ሞክሩ። ኢትዮጵያ ውስጥ ሲቪል ዋር ይነሳል፣ ግጭት ይነሳል፣ ሰው ይባላል ብለው ደግሰው ፈጸሙ። የኦሮሞ ህዝብም የኢትዮጵያ ህዝብም ባለው እሴት ባህል መሰረት ሁሉን አከሸፈ። የአጫሉን መንገድ ይዘን የኦሮሞን አንድነት፣ የኢትዮጵያን አንድነት፣ ኢትዮጵያ ውስጥ ፍትህ፣ እኩልነት፣ ዲሞክራሲ እንዲረጋገጥ እያንዳንዳችን ጠንክረን መስራት መታገል ይገባናል። ኦሮሞ አይፈርስም፣ ኢትዮጵያም አትፈርስም። አፍራሾቿ ሁሉ እየፈረሱ ይጠፋሉ። እናፈርሳለን ብለው የሚያቅዱት ሁሉ እየፈረሱ ቀጥላለች። ገና እንቀጥላለን፣ አንፈርስም። እንደዚህ አይነት መስዋዕትነት ደግሞ ይበልጡኑ አንድነታችንን አጠነከረው እንጂ እንዳሰቡት አላባላንም። ስለዚህ መለምናችሁ አባቶች፣ እናቶች ፈጣሪ ከእንደዚህ አይነት ሐዘን ልብ ከሚሰብር ነገር
እንዲያወጣን ከዚህ በኋላ ደግሞ እንደዚህ አይነት ነገር እንዳይደገምብን እንድትጸልዩ አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። ፈጣሪ ረድቶናል። ያጫሉ ገዳዮች ተይዘዋል። ከጀርባም ያለው ጉንጉን ሁሉ እየተፈታ ነው ያለው። አጫሉ ነጋት ነጋም በቆድ ገለቶማ kabajamoo kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaa, kabajamoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ergaa nuu dabarsaniif galatoomaa jenna. የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት ክቡር obbo Shimallis Abdiisaa እንዲሁም የአዲስ አበባ መስተዳድር ከንቲባ ኢንጂነር ታከለ ኡማ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን ለመልእክቶቹ። sagantaa dungoo ibsuu fi yaadannoo artistii keenya kabajamaa fi jaalatamaa kana mootummaa federaalaa, mootummaa naannoo Oromiyaa fi kantiibaa magaalaa Finfinnee wajjin ta'uudhaan sagantaa boonsaa kana nuuf qopheessanii jiru. Artistoonni hedduus aarsaa kaffaluudhaan iddoo kanatti argamuudhaan aarsaa kanfalaniif guddaa galatoomaa jennaan. ይህንን አጫሉን የምናስታውስበት የምንዘክርበት ዝግጅት የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ከፌደራል መንግስት ጋር እንዲሁም ከአዲስ አበባ መስተዳድር ጋር በመተባበር አዘጋጅተዋል። አርቲስቶች፣ ታዋቂ ሰዎች ይህንን ፕሮግራም እንዲህ ያማረ ለማድረግ ደፋ ቀና ስትሉ ለነበራችሁም ሁሉ ምስጋናችን ከፍ ያለ ነው። kanattaan suudhaan sirna dungoo ibsuutu raawwata. Hundumti keessanuu dungoo keessan qabattanii warreen qabsiisanis isin gidduu deemanii isiniif ni qabsiisu. Aga dungoo ibsatanitti, aga artistoonni bakka qabatanitti sirba Galaanaan Gaaromsaa Hacaaluudhaaf sirbe isin biraan geenyaani. እንግዲህ አሁን ሻማ የምናበራበት ጊዜ ነው። ሻማዎቹን መተው የሚያበሩላችሁ ሰዎች ይኖሩናል። ከዛ በመቀጠል የተለያየ አርቲስቶች አንድ ላይ ከኦሮሚያም ከተለያየ ኢትዮጵያ ፓርትም መተው የተለየ ሙዚቃዎችን አዘጋጅተዋል። አሁን እሱን ለማቅረብ እነሱ ይዘጋጃሉ። እስከዛ ድረስ ገላና ጋሮምሳ ለሃጫሉ ያዘጋጀውን ሙዚቃ እየሰማን ሻማዎቹን እናበራለን። Samar Marta Naga Naga Dutes Nijirata Naga Naga Hinaftu Gumanke Naga Naga Lammite Jibbata Naga Naga Galata Senake Naga Naga Nikuddis Nalfanke Naga Naga
nagaan sitti dhama nagaa nagaa seenaan kee yoom gama nagaa nagaa. Bineensi bineensarra caalu namaa ilmi namaa muunamaa hajee harki nyaatte namaale eenyutu amanamaa atinduune hajee atinduune atinduune hajee atinduune atinduune hajee ilmondeessa ati yoomu jirta barnu keessa atinduune hajee atinduune atinduune hajee atinduune hajee ilmondeessa ati yoomu jirta barnu keessa. Oromoof duuta ofiif hin jiraanne qabda seenaadhaan ol ilaalu maana eebbisaas gonkanyaa.